Asliin akkana na dhaye jettee yoo isiin kakatte. Wallaahi Rabbi adagaa konkolaataa irratti haa buusu yoo Alsamiiraa akkana godhe garaa miti akka. Miira keessa Na dhaga'i. ta'u ishii Miira keessa dhaga'i, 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 dhaga'i. Anoo harka maradhee akka dhaabataa ture. Garaa qabdi aboo intalli tun garaa qabdi narraa qaba jedhee uummata kadhataa ture. Natti fiigaa iyyaa turte, lafaa dhuf dhoofti darbatti maal jetti si galee. Gizee tokko afaan irraa qabuu dadhabanii jennaanuma harka isii natti as fidde, harka bitaa harka mirgaa kana qofa ofirraa qabe malee walaa isii walaa sa'aaduu abboo ani Rabbiin edana kun doora tokkoffaa kana Laala, laala. qiyaamaa Sa'aduu yoo si garatte, sa'aduu yoo si garatte, wallaahi jalla nu beekta. Na dhagaye, anina dhiigni kiyya namatti mi'aa, namni narraan haasofne hin jiru. Ani kijibaa miti, koo kun isa kijibaa fi miti. Wallaahi ani Samiiraa jechuun akkana tiisa bal'aa irraa kaase narraa kaase, waan isiin feeten walitti nu fidi, yoo feete miidiyaa irra fidi. Kalas. Walitti ani si fida. Sigale? Kalas. Isiini kan afaan siitiin natti himte kun amma jette miti. Dhiisi, waan isin afaan naan jette sittan hima. Ani ija kootiin hin argine dubbadheeraan. Haqa keessi galcheera. Ija kootiin hin argine, waan ani ijaan hin argine hin kakadhu. Bas. Kanaaf dhiifamaa wajjin jarri keenya arraba dhaabaa duula Kasaniin ala dhaabaa. Ishii walaa isin walaa sa'aadus nam tokko maa dhayaa osoo taate mucattii guyyaa 3 guutuu na rafitu maan dhayin, dubartii dhakkoo jedheetiin ofirraa kadhachuuf na dhibe itti dhaqe koo wallaahi. waan isin godhatanii saniif wallaale malee silkii sirraan kaafne, natti bilbilaa turte. Hunda keessan homa isin girisiisee isin fide wallaale koo ani koo. Balleessa. Anamma Dhaga'e. anamma maaltu jira beektaa? Fakkeenyaaf ina isu dhugaa Rabbi amma Fatiha, hundi Fatiha, keessan jiraatu kottu. Ina kaleessa. Taachuu. Akkamii? Jirtaa? Saaqisa ani bar sirba saaqi saanqaa saaqi saanqaa saaqi saanqaa jedhu banee qabsoo jalqabuufan ture bar Mubaarak hidhaminaan Maali? jennaan. Mubaarak Bakka hidhaminaan. makiinaa baatee nama tuucha kaa? Eh? Yoo bakka biraatti nu erganu. Ani dur fira danuun qaban jedhaan. Dur fira danuun qaban jedhaan. Akkam fira kee yeroo keessaa hin qabne immoo hadhan argan. Foon haadha qaba. Dhageessanii? Dhiisi, dhiisi, raachee koo dhiisi, sirratti dubbachuun barbaadu an. Eh? Ishi sirratti dubbachuun barbaadu. Namni Maali? tokko jechuudha. Namni tokko dubartii ulfa ji'a 9 reebamtee isin galee namni Ani tokkittiin qo'ee mu beeku bayi qo'ee mu beeku. Ani bayi nan raachuu qoyi. Dubartii ji'a 9 dhahamte namni tokko namni naa barbaate hin jiru. Nama afur. Nama afur qofa. An garuu akkanan seene. Utuman waa ta'eeyyuu ummanni kun ilma kiyyas bakka koo naa guddisaa isinii galee jedhaa ture. Amma haasaa tokko hin barbaadu. Warri Kairoo Egypt keessa jirtan hundi keessan iyyuu galatoomaa, galatoomaa, isinin jaalladha. Baajaajichas fidi. Eenyuun himadha? Eenyuun eenyuttan eenyuun himadha? Gala. Bakka tokkichoo wajjin deema. Birii qabdu? Tokkichoo birii sileera? Hin qabu ani. Yalla. Kotaa fi deemu. Wanna dhibee ilmi namaa wal loluunis inuma jira. Araaramuunis inuma jira. Uummanni kan yeroo garuu galatooma hin qabu, hawaa tokko iyyuu yeroo keessa. Kana baraadha. Nan beektanu, isin hin beeku. Kanaan booda maal naa gootuma, maal na gootu ana. Dubartii ulfa dhuftanii illee deesin kuftee naa kaaftanii mana naa geessu isin itti jabaatu. Galatooma. Wallaahi akka hadhaa gaddee hin beeku ani. Akka hadhaa gaddee hin beeku. Akka hadhaa jechuudha. Maaluma muraaluma yeellooluma sheemiin nama hin qabuma. Maal Rabbii jedhaati. Hundi keessan iyyuu hin beektu, ji'a 8f walakkaa irra jirti. Amma kunoo mana yaalaatii mana yaalaa irra naannessaa jira jechuudha. Du'aa inaa kadhaa. Waalaikum assalam. Du'aa inaa kadhaa akkasiin aftuu. Seenee Fatiyaa booda itti deebita. Nama gannaa dhiisii jedheeni ishi jettee irraa baatee dhaqee live ofii geeffatee gizeen irraa bahe natti deebite. Kaleellee natti deebite. Gastirra ture inni. Mana beeka. Uf bira galcha. So, amma jara keenya dubbiin ilkaan adiidin tura. Fatiyaan Mubaarakiin keessan Mubaaraktu Fatiyaa keessan na arrabsaa jira. Kana arrabsaa jiru Mubaaraki malee Fatiyaa miti jechuudha. Guyyaa 3n darban kana. Fatiyaa miti. Afaan Fatiyaatiin kan arrabsaa jiru Mubaaraki. Kanaaf ragaan maa inni? Na arrabsitee gizee quufte gastirra sagalchiti. Yeroo inni live seenuu barbaade naa bayi jedheen hin bayaa. Yeroo an daawwachuu dhaqe jaartiin isaa block na gooti. Addaan nu dhogguu dhufe, ishii addaan nu dhogguu dhufe. Maaltu Mubaarakii poolisii wal loluu geesse? Eshi anoo hin barbaadu, dubartiin dubbachuu hin barbaadu, biyyi seera qabdi, nama ol bahee na arrabsu. Mubaarak yoo natti ergallee afaan hin baane, ofirra yoo seeran gaafadhe mafteeno sodaadhe seeran gaafadhe isa poolisii maaltu wal loluu geesse? Takka. Ergasii immootu maaltu haadha manaatii fi obboleettii isaa anaan wal loluu geesse? Lama. Argitanii? Addaan nu dhogguu yoo dhufan, namni addaan nama dhogguu dhufe maaliif lolatti jijjiira dubbii? Maal jijjiira? Ana naaf hin galu. So, ammaaf wanni isin beekuu qabdan, Fatiyaa kanatti erge Mubaaraki ammallee mootu kun hojaa hiisisuu hedaa, jaartiin tiyya seeraan gaafataa jirti jedhee. Ani rakkoo irraa qabu ka rakkoo irraa qabu Mubaaraki. Anaa Mubaarak biyya kana keessa jirra. Jaarsummaan yoo taatellee hin fixanna, humnaan yoo taatellee hin fixanna, seeraan yoo taatellee hin fixanna. Yoo danda'e jaartii isaa akka narraa dhooggu narraa itti hima. Hin barbaadu, bakka waliin dubbiin qabu hin barbaadu. Iyyuu kana booda Mubaarak hin dubbiin qabu. Oromoo minaamin dhiisati yoo obbolummaatti illee taate itti hima narraa dhooggu. Ani koo kaleessa gillee sana jaartiin tiyya achi jirti, Mubaarakitti maan dubbatin, obboleessatti maan dubbatin? Niitiin tee yoo si tuffattu si biratti boksii sitti fiinan, niitiin tee kabajaa siif hin qabdu. Mistee na bareechisa nama tokko dubbatte, nuti jaartii ta'e akka itti namarraa qabannu beeyna. Obboleessu, እንዴት አንተ ፊት ለፊት ቦክስ sitti utaalti? Niitiin አይኗን ነበር የሚያጠፋት። Nama jaartiin tiyya miidiyaa banattee maa isin hin arrabsine? Min allaati hordoftoota qabdi. Jaartii tiyyaa miti, ilmoon tiyya akka nama kamitti hordoftoota qabdi. Maaliif isin hin arrabsine? Maaliif isin hin arrabsine? Niitii kee ka kabajaa itti godhu sii. Akkamitti hiriyyaa kee itti boksiin utaalti? Isaayyuu niitiin kiyya diddee hin kassasa kassasi jedhiin. Miidiyaa irratti wanni wal asfaraaran jiru ሂዳ ትክሰስ። ምንም አታመጡም። እንደዚህ አይነት ጭቅጭቅ የለኝም። አበዋል ወላሂ waan akkas hin beekwan. Maal kadhataa ooltan? Dhiisan kadhatinaa. Warri gastii bantanillee ምንም ነገር nallee hin dubbatina, hin arrabsina, warra na arrabsullee hin arrabsina. Wanni dhufu tokko hin jiru. Kaayiroo as jirra, jirra. Aslii file close አይደለም። Biyyi seera qabdi, seeraan jiraataa jirra, iqaamaan jiraataa jirra. እንደ ማንኛውም warri aslii balleessuu barbaadan jechuudha. እኔ file close አይደለም። Torbaan 3 caalaa hidhamu. Asliin ኮንትሮባንድ miti, jimaan naggaadu, hashiishan naggaadu, ምንም ነገር ንጹህ ነው። ንጹህ ሰው qulqulluu foolisaami. Abbaa foolisaa yoo fidan ግፋ ቢል torbaan 3 ይታሰራሉ። Torbaan 3 qofa ይታያል። እሺ namni asfaraarahuu barbaadan kana sodaachisuu barbaadu jira. Nama seera guutee jiraatu, wallaahi ija diimtullee nama sodaatu miti. Ani nama seerallee sodaatu miti. ህግም አውቃለሁ፣ ቦክስም አውቃለሁ፣ ስድብም አውቃለሁ። ሁሉም ነገር እችላለሁ። Sharrii qofa hin beeyne, jibbaa namaa qofa hin qabne. አለቀ። Riba na dhoogginaa, natti hin dawwalinaa. Isa Oromoo fakkaataa gandummaa wal ijaartanii narra duultan immoo ijoolleen ganda kiyyaa asliin ka Oromooti malee ka ganda tokkooti miti, hin tuqinaa. Gadheen gandaa wal ijaartee afaan bantu homaa nan gootu. Ana gaafa Rabbiin naa dubbatu ustaazotatu dhugaa naa bahe. Abu Musa maal jedhe? Viidiyoo Abu Musaaf dhageeffadhaa. Aslii kana miila jalaa dhoofna jennee itti naafnee dadhabne. Warabba alkaaba, ani addunyaa kanarraa namni itti naafu tokko hin jiru. Mubaarak itti naafe. Maalitti hinaafe? Rabbii fi ina Rabbii dachiif samii uumetti kakadhe, an addunyaa kanarraa ilma Oromooti, ilmuma namaa tokko kan itti hinaafu tokko hin jiru. Gurraachummaa kiyyaan, hiyyummaa kiyyaan, baqattummaa kiyyaan, Oromoo ta'uu kiyyaan, wallaalummaa kiyyatti boone, self confidence, ufitti amanee nama jiraatu malee መስጠት ከሆነም እንደ አንድ ሰው መስጠት እችላለሁ። Fudhachuu ከሆነም እንደ አንድ ሰው fudhachuu danda'a. Maaliif hinaafamee ani ko na dhibdanii bar እንዴ እንደ አንድ ሀገረ ጊብቲ ምናምና walitti hinaaf መስጠትም ከሆነ እንደ አንድ ሰው መስጠት እችላለሁ። Dheengadde isin garsiiseera, nama 65,000 irratti top ture bar. የት ነበራችሁ የዛን ቀን? Kennus yoo ta'e ani kennee haftaamii fedheen dorgomee kennuu danda'a. Dubbachuus yoo ta'e እንደ ማንኛውም akka nama muurii kamitti dubbachuu danda'a. Arrabas yoo ta'e akka ማንኛውም baalagee kamitti. Rabbiin hunda naa kenne, alhamdulillahi rabbil aalamiin. Waan narraa hambifate tokko hin qabu. Hin hinaafu namatti. Mee Rabbi maal narraa hambifannaan hinaafa Oromoo? Rabbummaan kun maal narraa hambifannaan hinaafaa dhaban? Mee maal narraa hambifate? Jiraachuu danda'a, nyaachuu danda'a, dhuguu danda'a, nama gargaaruu danda'a. Yeroo baay'ee follower ምናምን follower አናሚ ልጄ እኮ 100,000 አላት እኮ ልጄ፣ ህፃን ልጅ። Seenaa search godhaa laala. Isa follower, isa view ምናምን 1,000 2,000 ምናምን ልጄን ማንም ሰው ያያል። ማ ጊዜ namatti namnu bira tarre እኮ nuti. Uf dhaadhuufii miti, asliin fagoo jira. በጣም ርቋል። Waan Oromoo ta'eef nan beekne malee በጣም ርቄያለሁ። አስረግጬ የምነግራችሁ anaaf isin addaan fagoo jirra. Azala Rabbiiti yoo taate malee waan biraatiin ganna deebisuu hin dandeettan. Never ever. Wanni wal nu qixxeessu yoo jiraate jireenya biyya baqaa qofa. Step biraa. ኧረ በእናታችሁ ወደዛ ሄዱ። በእናታችሁ ይደብራል። እንደበራ በእናታችሁ ፍቱት እንጀሪዳ guest በለተሪ አትሌ ደከርተ ምነው አትሌ ምስኪን ሰው ነው። ወላሂ ማንም በጣም nama baay'ee, wallahi nama baay'ee kaffiifa ko namatti hin boonu, maal hin jedhu, gaarii miti, gaarii miti, waan akkanaa dhiisaa, dhiisaa ofirraa. Inna kanaafi mucayyoo keessan namni guyyaa sadiin arfan kana arrabsaa jiru Mubaarak irra deebi'ee isinitti himama, tasgabbi nama 6,000 irratti isinitti hima. Ina Mubaarak yoo waa godhes, yoo waa na godhes, yoo waa gootes, yoo waa godhes, itti gaafatamaan Mubaarak, because mucayyoon qulfii isii Mubaarakii harkaa qaba. Lammaffaa gisee an dhageeffachuuf dhaqu ka mana isaati block na godhaa ture haadha warraa isaati. Gisee isin artu block na godhaa turte. Kalee gisee Mubaarak immoo jaarsummaa fakkaatee addaan nu dhoguu, addaan nu dhoguu fakkaatee dhufe, ka booksii natti fiigaa turellee isi. Nama dhagaa qabatee fiigoo jaan dhaabatti, wallahi harkuma kana Rabbiin haa qabu, ofirraa qabe, ufumarraa qabe, waa takkan goone. Amma immoo jaartii kiyya tume seeraan gaafadha, haa gaafatu, rakkoo miti. San seeratu adda nu baasa. Seerri jaamaa miti. Seerri girrigirrii commentiitii fi girrigirrii liveiitiin hin deemu. Seerri hundaafuu walqixa. Gurraachaaf diimallee. Akka carraa ta'ee yoo asliin gurraacha, nuti diddiimadha, warra biyyaatiin wal fakkaannaa, dhabamsiisuu dandeenya jettan, issu seerri gurraachaaf diimallee walqixa. Because seerri seera waan ta'eef. Ammallee immoo waan isin hubatan tokko, isin dogoggortan tokko jira. Bakkeen itti asliin dha'ee tokko poolis xaabiyaa dura. Kaamera jira. Poolisii jira. Bakkeen itti bakka nama dha'ellee miti. Bakka quufanuu miskiina akkanaa kanaa miti, quufanuutti nama dha'uu miti, poolis xaabiyaa dura. Balbala poolis xaabiyaa gubbaa. Poolisoota achi jira. Kaamera jira. ይታያል እኮ። ማወሻሸት ለምን አስፈለገ? Wal kikkijibuu maa barbaachisa? Sini galee ani qilleetaamii jaartii namaa dha'u miti. Sini galee akkasii miti. Maa osoo dha'uu taate Fatiyaan halkanii guyyaan dhabtu durba maan dhayin? Gaafachuu dhage koo dha'uun dhoofne. Ximzidii akkaan warra asii Fatiyaa erge, istiraateejii qabsooti kun. Istiraateejii qabsoo jedhama kun. Fatiyaa asiinnatti ergetti, jaarsummaa fakkaatee dhufetti, foolisaan walloletti, ufiisisetti, achitti jaartii fi obboleettii natti kaase. Ijoolleen gaafatu dhufanii bara. Asli na hiisise, maa calliftan inni jennaan iyyite jaartiin isaatii fi obboleettiin Mubaarak. Mana hidhaa keessa iyyee dadhabanii manno. Maa haga yoomi miidiyaa namuu qaba akkoo. Miidiyaa namuu qaba. Yoo miidiyaa irratti wal saaxiluu waa namaa godhe kanuma dhugaan jiru. Dhugaan jiru kanuma. Kanuma. Akkamitti calliftanii natti ilaaltanii kana hiisise asliidha namni jedhee obboleettiif jaartii kaasayyuu Mubaarak kanatti ergee dhaqa taftaaf jedha, haasawaa kanan hiisifna. Na hiisisa deema. Hiisisa achitti nafu. Asliin yoo firan qabaanne, yoo nama gandaan qabaanne, yoo nama quuqamuuf hin qabaanne, any waqti, any time, gaafa gamtee mataa qaqqabatee, gaafa akka carraa ta'e Rabbi dabarseef nama takka tabaqqaluu danda'u. Tabaqqaluu beeytanii? Tabaqqaluu. Tabaqqaluu ታውቃላችሁ? ምን ማለት ነው? Tabaqqaluu maayin? Commentiin hiyyeessaa cufaadha eessan illee. Tabaqqaluu beeytanii miti? Beeytanii? Eh? Tabaqqaluu beeytanii? Attaaq. So, ammaafi ani aywa si galteerti Umar. Ammaaf ani rakkataadha. Roorroon miidiyaaf lafarratti natti jira. Dubbachuu hin danda'u. ትንሽ asillee ያው Mubaarak. Mubaarak ammallee asiin jaartii keessan na kasasaa jira. Akkamii jaartii fi namarraa dhoggine? Asiin mana poolisiitiin na kasasaara. Asii miidiyaarraa na duulchisaa jira. Ammaaf ani nama gabrummaa keessa jiru. Dirooniin tumamaara amma. Dirooniin lafaa fi qilleensarraan tumamaara baran amma. Wayne asli. Lafaa fi qilleensarraan tumamaara ammaan. Haleellaa bar qilleensaan.